Guys, isayyuu jechuudha. It's not double. Kun wayyaa da'u. Guys, nama dhibbaaf Abaaboo sagal torba jirtan. guys, namni garagaraa abaaboo takka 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 abaaboo Nama takka torba takka gaafa. guys. Guys, Guys, abaaboo takka takka namni obsii garagaraa. galatoom. Nama kan biraa guys. Siifan, nama kan biraa, nama kan biraa, nama kan biraa, nama kan biraa warra jirtan nama sadii, nama sadii, nama sadii, fannaa nama sadii, fannaa Sabboontuu galatoom, obsii galatoom, siifuu galatoom, rabbirra galatoom, nama kan biraa, nama kan biraa sadii, nama Guys, abaaboo torba namni garagaraa. Har. Nama 400 keessa abaaboo guutuu. Abaaboo sadii. A'uuzu billah, nama namatu du'eera mana kiyya keessa. Obsee. Nama 400 keessa abaaboo guutuu dadhabde. Ishi at least tunkaan taap taap godhaa irraa fuula sana. Taap taapi taap taapi taap taapi tolchaa. Taap taapi tolchaa. Onnadhaa ka warra kenna. Sababii isin onan bishaan dhuge godhama garma namni jettee fiigsa lama. Waan isin nu gootan moo'e. Maal isin gootan? Ee dhugaa dhibba taap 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 taapiidhaan 200 gachaa miti. Meetti muddaa. An dhibba nan kenna jechuudha. Sababa 300 isaa bitaa. Jedhaa beekanis. Jedha ka taap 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 taap. Gaafa viidiyoo keenya isa piroomooshinii sana laaltan jechuudha. Sama mastaawaqaa gaafa laaltanii please koppii liinkii ishee afur afur shan shan ምናምን nu goggodhaa ishee. Galatooma waan gootaniif immoo dhugaan gootu goboziidha si wayyuuti. Eerree namni dhibbi tokko soddomii maaf isaa hin laalu. Gaayis taap taap godhaa እናታችሁ. እሺ በአባታችሁ እሺ በወንድማችሁ Ishi yoo haadha haadha teessan yoo diddan abbaa keessan ani hin qabu biraadha taate silaasiif. Ati faate guyyaa hunda waliin bultanii isinii lakkii anana muraase mana bulte eessa bulte dee kaliif maal taate waa sirri gaafadhu. Abshir siif goona galatoomi kaalidiyye nama thank you. Guys, warra 120 warri taap taap hin goone taap taapii qofa godhaati dhiisaa. Giiftiin kenninaa. Giiftii? Wayyoo annan salphadhee. Wiinii kana falakkaatti ni guys. Tole qaba. Erga isin jettanii isin tokko eeyyamee maal goona fala maalii qaba. Tiriipiliinis mana isheetii baname dhumate dhuguma dhumate kolfi ilkeen kee. Guys, speed challenge dafee akka dhufuuf daqiiqaa afurratti akka dhufuuf speed challenge isin hin guunne sana akka dafee dhufuuf jechuudha. Taap taap godhaa ishee numti keessaa. Guys, let's go. Bakka itti muddaa guys. Aamiliidhaan gaafa isin taap taap gootan baay'ee namatti tola guys. Dhugaa. Garuu yoo wal adamne bareeda waan ta'eef immoo hundumti keessan taap taap gootanii gara adabbiitti hin siqa. Fudhatteera. Lakkiin fudhanne fudhanne. Galatoomaa galatoomaa torbee keessa guyyaa meeqatti fayyadamta? Maalittan fayyadama? Amma waanuma arganne wal adamnu. Kaaliif waa'ee maalii haasa'aa Eshi guys taap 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 amma gaarii jirtu amma. Ijoollee mana haadha faatee jiran caalaa jirtu. Cameen erga dhumee darbee. Giiftii keessaa qabdi. Waan kolfanii kun waan boo'amu malee. Iskeen bira taap taap godhumu. Thank you, Rabboo, dhugaa galatoomi. Ijoollee muraasa qofadha kan nuyi tole jedhan, hangaara dhabe hundi isaanii ittiin like nagadatu hundi isaanii. Camee. Wayyee. Cam ilaayyoo. Bo'uumatti jira. Dhugaadha. Sirreeffatte siifoo. Seena tap godhee viidiyoo gali ilaali ishee. Achumaan immoo copy link godhe. Miirra Rabboo sana miti. Rabboo inni suntu jiraate koo gifteroota kamiin iyyuu TikTok irraa ari'a. Inni koo Rabboo inni sun koo yeroo dhaabamsarra jira. Guys, now three please come. Nama sadii qofa bana. Qoy obsi, amma miti. Nama sadii qofa bana. Namni sadii. Ila kun nama sadii. Amma Isa booda Najaat illee galatoome abitaaf taphnu godhetti. Sin arga jechuudha jala. Guys, nama tokko, nama tokko. Nama tokko bana. Nama tokko. Waliin guutti. Guys, nama tokko siifan illee galate. Galatooma obsee dhabdee. Siifan sabboontu galatooma hundi keessan obseefan. Ilaa guys, times three gaafa dhufu jechuudha. Libbii tokko tokko nu kennaa warra amma guutan. Libbii tokko tokko qofa asirratti beeka. Hin qusatina. Namni shan utuu libbii tokko tokko kennee 500,000. Abaaboon tokko iyyuu sadii taate. Haadha faateetiin daa'imni jedha. Keessatti. Callistee. Aarteetti seentaa. Maal taate? Thank you, sabboontu. Jedhi mataa jabaadhu. Innume dabni dhumaa jira si. Dhimma qophaa'e. Adabbiin kanumaan jira. Namni nan argine itti nu soba arti gogaa. Yeroo sadii adabamte. የአንገት አምባር ነው። ቀረጠው ሲቦ Guddaa ulfaadhu hanqaniin jedhu. Kamera isin baay'inaa Doonaa tokko libbii tokko. Mukaayyoon godhattu bor. Bor ganamaan godhanna seenaa oro. Karoora kan qabnu. Maalet immoo? Win shan dhangaleere. Ganaadhaaf daqiiqaa 2 jira. Maaltu wantu tokko iyyuu jiru. Tap tapii tap tapii dhadhuu rangaa waan giftiidha. Kana jechuudha. Tap tap osoo gootanii isaan bira ga'uu ni dandeessan. Nama 300n bakka kana jirtan. Bilaashatti winiin teessan tarakkii dadhabee nama 200 achii kennanii triple irratti nu jala badaa jirti jechuudha. Tap tap osoo gootanii wallahi akkana shakkantanii bira ga'uu dandeessan. Kabizaa xiraat Xiqqoo burukkee nama iskoorii 700. guutuu kanaan nu jala badaa jirti. Tap tap iskiranii bilbilaa yeroo sadi osoo akkana gootanii ta'eessa jiru. Guddaa miti yeroo sadi. Kabizaa xiraat. Maal godhi rabbeeni. Ila tabayyuu yaadni jira barbaade. Waan ofii irra nama na dambichuudha. Aarteetti. Aannan dabaadha. 700 moo? Maamulli jedha. Osaa jira. 700 ijji sargata anaaf ija keessa 300 akka taana taanee jennamu 300 haa gallu, tap tapiin 300 galaa isin ana isiniin jedhe. Tap tapiin 300 galaa tokko tokko taate. Galatoomi bestii jedhe. Hin galtu. Hin galtu. 700 moo eessaa dhuftu? Inni himtu. Siin himtaattu. Siini namni 300 hundisaatu tap tap godhe yoo eessayyuu hin geessani. Eessayyuu 400 dabartani. Homaan hin godhan. Homaan hin godhan. Mataan turaas. Amma isaan dhufanitti mine. Dhugumaaf guys, warri mana kana jirtu erga jiraachuu keessa namni maqaatti dhaamaa mooriirra jennee maqaatti dhaamna. 300 illee gashaanii guys dhaabaa tokko illee waan gaarii jennu nuti. Nuni immoo 800 dhufe. Nama sagaltu yoo bade koon galla. Dhuga nama sagal qofa. Nama sagal nama 15 gosa godhan. Guys, itti guddaa guys.